የመለስ ትሩፋት እየተባለ አዲስ አበባ መሀል ቁሞ መጽሐፍ እየተሸጠ ዛሬ እዚህ ኦሮምኛ ስለሆነ ብቻ ነው እንዴ መጽሐፍ የሚያሳስረው? Falmii biyya kee baraari, waliifi waloon marmaari, falmii saba kee baraari. Akka kanatti gaariidha jedhee hin eegneen ture. Garuu gara marsaalee hawaasaatiin Feesbuukii kootiin namoonni baay'een suuraa kaasaa, boo'aa, imimmaaniin dubbisaadha kan deebisan itti dhaga'amee miira sana keessa ta'ee dubbisa jedhee hin eegne. So baay'een gammadee hojii biraaf illee hundadhe akkan ka'u na godhe jechuudha. Namni dinqisiifattoonni aartii Oromoos bakka sanatti argamanii guyyaa eebba kitaaba koo ture. Cancel godhanii bakka sanatti argamuudhaan hirmaattota gammachuu koo ta'uuf galmatti argamanii sagantaan eegaluu isaa dura humni addaa Oromiyaa magaalaa sana keessa jiran tiiti. Daarikteera sirboota afaan Oromoo har'aa Leencoo Fiqiruu akkasumas Roomaan Efreem kan jedhamtu ganii uummati teessoo irra taa'ee jiru akka inni lafa taa'u godhanii, isa booda ijaan barbaadaa dhufanii, abbaan sagantaa anadha, maal barbaadaniin jedhee, mi'aatti namni daandiirraa ukkaanfamuun, dargaggeessi hidhamuun, rifeensi daandii irratti irraa ciramuun kun haaraa ture. Rifatanii kan gabaasan quba waan qabaniif gara waajjira poolisii sanaa dhufanii na gaafatan. Dargaggoonni mana hidhaan guutuu ture. Anaa fi mana maxxansaa ala nama tokko irra illee hin jiru. Kitaaba barreessuun nama hiisisaayii jecha Profeesar Isqeel Gabbisaa nan yaadadha. Waliifi waliin marmaari, falmii biyya kee baraari, waliifi waloon marmaari, falmii saba kee baraari.